Baaleetiin, Oromoo Baaleetiin geggeeffamaa turte adda durummaadhaan lolanii lolchiisuudhaan nama gahee ol'aanaa qabaachaa turanii. Gaafa lola annaa maal jedhanii geeraran? Waan gayyaa lookoo korree loon gabraa baraarranne, lookkisa mukaa korree allaattii baraarranne, allaattii bultiin mukaa saree bultiin daaraa, namni innuu daaraa maa daaraa lagata, namni innuu beelaa maa baktii lagata, namni dhoombir dheeyse maa koflee taphata. Dhoombir dheeysuun hin taatu, dhoombir fuudhanii dhukaasanii gabrummaa sana ofirraa dhoowwuudhatu dhoowwuudha malee baqachuun dhoombir irraa dheeysuun hin taatu. Jaanii gootawwan akkasitti wal onnachiisu turan. Gaafa Yaquub Baruu gorra'an maaltu ta'e gaafas? Guddaa waa guddaa lolli ka'e. Dhoombiruu buqqisee fuudhee tokko. Dhoombir gaafas dhukaaftee mi'ate. Hayyee. Warra diinaa nama meeqa gorraate gaafas? Nama guddaa gorra'e. Maal akka guddaa. Eenyu si waliin jira gaafa sana? Achitti bakka sana eenyu faa si waliin jira? Goobana Yuuboo. Goobana Yuuboo hayee Haji Goobana Yuuboo. Dubra Waaqoo faa jirani? Dubra Waaqoo jira. Dubra Waaqoo faa jira. Dubra Waaqoo jira. Dayyoo Adaamaa Jiroo faa jira. Dayyoo Adaamaa Jiroo jira. Mee himi namoota sana. Dayyoo Adaamaa Jiroo faa, Dubra Waaqoo faa. Waariyoo faa. Hussein Jibril Elemaa faa, Waariyoo Luugoo faa. Waariyoo Waaqoo Luugoo faa. Waariyoo Luugoo jaarsa. Waaqoo Luugoo faa. Waaqoo jaarsa guddaa. Jara murtoo.